Masaaraa eessa goote himi dafi. Masaaraa gaaraan seente eessa goote? Qaamoleen nageenya uffat foolisii Oromiyaa uffatan marsanir dhaabbaatu. Shane jedhaniin itti dhaadaatu. Meeshaa bosonaan seensun fid jedhani sossodaachisu. Gaafi gaafatamuu jiruuf inni akkuma qubi hin qabne dubbaata. Rasaas itti roobsi ijjees jechuun itti roorrisu. Bakki ittisa raasa osoo hin taane iddoman jireenya ta'uu viidiyoon agarsiifti. Viidiyoo daqiiqaa 2f sekendi 38 tanaan Shane yaayyuu dadhabde himi waan si gaafanne jechuun baayyisanii daraaru. Gand guutu gaafadhaa yoo an nam rakko qabte rasaas tokk naa mura jechuun waakkaate. Akkum viidiyoo irran mullatun namni kun jiraata godin Guji Lixa magaal Bule Hora ta'u dubbaata. Qaamoleen uffat foolisi Oromiyaa uffatan kunis ir deddeebiin maatisa ka Bule Hora qubatan maqa dhawuun itti roorrisu. Maqaan keenni jedhani gaafaatu. Guyya guyya laki jechuun deebi keenna. At ka mani jala diigam sunii miti jechuun mirkan taani gaafaatu. Viidiyoon namoot daawwatan kamiifu dhiibba mirg namooma ta'uun isii mam hin qaabdu. Garuu namni kun ijjeefamuuf jiraatu baata goduun tun qophoofte waan qulqulleeffan tokkolle hin qaabne. Qaamnis darara turelleen uffat poolisi Oromiyaa uffachuu malee eenyufa akka ta'an wanni beekkam tokkolleen hin jirtu. Garuu dubbiin tun dubbii ijoo midiyaale hawaasa ta'uun jabeessanii dhiibba mirg namoomaatiif mootumma qeequu jiru. Namni kun jiraata godin Guji Lixa magaal Bule Hora ta'u dubbaata. Dab irra godhama tur kanaaf maal qub qabdan jenne bulcha bulchiis godin Guji Lixaa Abba Barra Bunnoo bilbil. Agan wal haasofne gargar baane. Nami kunini poolis keessaniin akkas daraarriin irga'u dubbatamaa social median guutuun Gujii Lixaatti akkan ta jedha nam sun qub qabdu. Dhara amma Gujii Lixaa beektaa shanee of keessaan baasee ari'eera kanaafuu mataasaan deeffatiisaaf Abba Barra sha. Ganama kana dhage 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 poolisii yuunifoormii poolisii addaa kan dura kan duraa uffisanii ka'anii haala kanaanidha kan gadhiisani. Poolisii yuunifoormii ka durii san kan uffatte hin jirtu. Ka ammaa poolisii addaa ka Oromiyaa ka amma dhufteedha ka as jirtu. Kanaafuu gonkumaa hojii maqaa balleessiisaa godina kana burjeessiisaa kan hojjetan malee wanni akkasii gonkumaa kan raawwatame hin jiru. Namichi maqa isa yaamanii ani dhalata Bule Horaa jecha ture poolisoonni ammoo rasaas itti roobsi ijjees Jedhanii torture godhuu jiran, dehumanize godhuu jiran nam sun. Daara wonni akkasii hin jiru. Tol hon jedhaneeti ka akkas hojiisan jiran malee godina kiyya keessa wonni akkasii guyyaa hadhaa kalees kalees dheengaddalle wonni akkasii tokkolle hin jiru. Social media gubbaatti argame bal'innaan mari'atamuu jira. Fuuli poolisii tokko tokko in mul'ata. Poolisiin sun yoo poolis keessan ta'e argame dhiibbaa mirga namooma haga amma sanirra ka'uuf itti gaafatama fudhachuuf qophiisan. Poolisiin akkas yoo raawwattee jiraatte poolisii ta'e moo nami kamiyyuu seera jala jira. Olaantummaan seeraan kabajama nama kamiifuu. Siyaas kaleessii asitti dhaame ol kaafatiisaa fi wonna hojjedhanii hojjetan malee godina kiyya keessa wonna akkasii hin jiru. Aabba Barra maqballeessi jettan waan koomi sanirra akka cuf maqa maqballeessiitiin dabruu jirtan gabaasa Amnesty maqballeessi jettani guutuma decline gootan Guji keessan nami du'uun hidhamuun irdaddeebiin koommatamuu jirtan kan keessa tokkolle akka balleessaatti hin fudhattan isan. Balance godhuu qaba. Tee'ee dhufee laalee gama tokko qofaan dependent ta'e Independence miti dhufee hin gaafanne hin laalle hin qorqo qaama shanee kan socho'u waa isaan raawwatan uummata keenya waa isaan tolchan waan tokko osoo hin gabaasin callisee ka'ee miseensota shaneetiif shanee qofa gaafatee ka'ee haala hojjetan Shanee uummata irra dhowwuuf itti gaafatam ka qabdan isan malee uummataa miti. Uummati nageenyi uummata hin eegamne. Godin kan kee duddu daawwaatti dhiibba dhaqqabdu uummati himacha ture. Amnesty gabaasa ture. Balleessa shaneettanii qaam tokko maxxansiisan isan akka mootummaatti isantti hin ulfaatu. Akkas jettee as gaafatuu hin dandeessu. Akka nama joornaalistii tokkootti balance godhii gaafadhu malee akkas jettee gaafachuu hin dandeessu. Abba barra gartuu miti waan cuf gara gartuuti yoo laalbeessa dabadhu Amnesty gartuu gaazexeessitooti gartuu dabi godinaa keessatti ta'uu jiru miidha guddoo geessisuu jira uummati miidhamuu jira miidha miidha uummata uummachuu malee waan tokko maaliif namanni san dhuga jiru. Kootu gadi bu'ii ka'ii uummata akkam akka miidhan kootu gaafadhu ka'iiti uummata qulqulleeffadhu. Ayye maqa Uummata shanee bulchiisan jedhe. maqa shaneetiin ammoo poolisooti keessan uummata nagaa daraaruu ijjeessu irdeebiin dudubbatamaame. Shaneen tuneen shaneen isan target gootanii agartanii ijjeefta ita yookaan poolisiin Shaneen ABO ABO shanee shiftoota jechuudha dhuftee ilaaluu dandeessa. Shanee qof hidhuu jirtan moo namoota isan mormu guutuu hidhuu jirtan fakkeenyaaf Dr. Gammachiis Baalli Jiloollee dhiyoo hidhaa bahe shanee innilleen. Kan biraa poolisii gaafachuu dandeessa. Akka bulchiisaatti hin kan beektu kana. Ayye poolisoota ammaan tana suura gubbaatti argamsisu yoo isaan poolisii tante taanii argaman abba abba barraa reefu yanaa kaafte itti gaafatan fudhachuuf as ready. Yoo wanta akkasii raawwatamee jiraate olaantummaa seeraa kabachiisiisaa fi responsibility qaba akka bulchaa tokkootitti. Sin naqa yoo didde amma. Xiyyitii tokko naa kenna. Yoo.